صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في دعوتوتا كينا كان من كيسن تتني قم تي في بريفي كسبس يوتيوب بلان دعوتا جرتن سجنتان كينا سجنتان فان أبولما أبوليوان كينا ولين إسني دي ساتر حرق ويا سجنتا هما إسني دي سنولا يوني سنشاغلو جراتي أمو يو وانتي اتتين كم تنجرات اللي هذا سجنتا دوماتي maybe كان بودا سجنتا براتين كولا قرب تعاملي كدوماتا كنافو قلبي تيسن تسقبيشتني أكن دعوتنا إسنين جنة وانت بريدو سكسيني قبل نفني جرا سجنتا كينا كدوماتين يوسف مال قبل نفني دعوتو سكينا Obbolummaa jennee wanti nu waywaannu furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu kun waamicha deeniiti jalaa hawwaannu kanaachiin jedhu Kanaachi yoo deemte Ustaaz Raayyaanuu si gaafata. koopiraayitii sodateeti. Tuni malatti jalaa baatu hayyee kaa jennee sirraa qeebadaniti. Jechi sadii kuyyoo namaa galte ergaan guutuun ni seenti jedhee yaada. Hayyee haa taatu kaa sirraa qeeballe rabbiin si haa dabalu jenna. Muraadoo qabaattillee rabbiin itti ol si haa dabalu. Inshaallah daawwattoota keenya akkuma seensa irratti obboleessi kiyya naaf ilkaase sagantaan keenya kun sagantaa dhumaa ta'uudhaan wal qabateetiin yeroo nu kennitaniitiin osoo nu wajjin dabarsaniitii maaliif sagantaan keenya kun sagantaa dhumaatii sagantaa kana booda kan wal garru maqaa kana yookaan immoo maqaa afaan obbolummaatiin yookaan waggaa addaa ta'uun ni mala waan ta'eef rabbiin nama waggaa san walitti deebi'eetiin wal arguu nu taasisu nullee akkuma jiru kanaan jamaa kana rabbiin nagahaan walitti nu haadachaasu inshaallah imboonnu boodan boonna garuu kophaatti jechuudha inshaallah guyyaa har'aa kanarratti immoo mataa sagantaa keenyaa kanaa goonee kan yaannu mata duree hedduu qabanneetiin gara keessan dhiyaataa turreerra sagantaalee keenyiin darban keessatti yeroo amma kana immoo guyyaa har'aa kana mata duree obbolummaa jedhuun obboleessi kiyya Bilaal sagantaa miidhagduu takka nuu dhiyeessa jenneetiin gara Bilaalitti isin dabarsinaa carraa isaafaa kennume. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam maammi galatoomi jedhaani dhugumaan obboleessa kiyya isin hundinuu obboleeyyan kiyya I think mata dureen naaf kenname ani jenne muslimni obboleewwan inshallah mata dureen ما سوي الدل وانت إيه في أبولما Har rakkoon qabu isin hundinuu obboleewwan kiyyiini innillee obboleessuma kiyya kanaafuu akkasumatti itti fufna ta'a. inshallah mata dureen naaf kenname obbolummaa dagaagsuu jedha mata duree jabaadha mata duree akkaan barbaachisaadha obbolummaa dagaagsuu jechuun waan jirutu dagaaga jechuudha asliin isaa hin jira mu'minni muslimni cufni isaatu obboleewwani waan san immoo akkamitti dagaagsinaadha waan jiru dagaagsu jechuun waan sanii humnatti godhu jajjabeessu jechuudha jiini keessa jirru baatii ramadaanaati baatii ilmi namaa kun qalbii isaa qabaataan miskiina wajjin guddaan xiqqaa wajjin maatiin ijoollee isaa wajjin firaa fi aalii isaa yeroo rahmat waliif godhu kunumti isaatu wannaa obbolummaa of keessaa qaba jechuudha walitti dhamiinsa obbolummaa of keessaa qaba baatii kana keessatti immoo obbolummaa kana akkamitti dagaagsina waan jedhu soomaaf akkasumas iftaara garagaraa wal wajjin gochuudhaan ibaadaa waliin dalaguudhaan namni akka irraa waliitiin rahmat walii godhuudhaan keessattuu baatii ramadaanaa kana keessatti namni wal ta'uu qaba obboleessa isaa ta'uu qaba naannoo masaajidaatti namoonni haroo itti ni dhufan namoonni waggaa keessatti meebi arginiin hin beekne fa'aatu dhufanii dambitti wal ziyaaruun kun wal to'achuun kun rahmata waliif godhuun kun akkaan baatii kana keessatti rabbiillee namaaf laaffisa jechuudha yoo argitanii jiraattan wanni hedduun ni jijjiirama baatii kana keessatti jechuudha kanaaf barbaachisummaa guddaa qaba jechuudha obbolummaa kana dagaagsuun
isa wajjin wal qabatee obbolummaa kana karaa kamiin dagaagsuu dandeenya waan jedhu laalla jechuudha. Inni sunis maalidha? Yaa akka duratti isiniif kaasuu yaadetti waan jiru jabeessuu, humna itti godhu, akkasumas dagaagsuu irratti haasofna. Akkamitti dagaagsina waan jedhu pooyintii 3 isiniif kaasa. Tokkoffaa obbolummaa kana hubannaan nuti obbolummaadhaaf qabnu dambitti cimuu qaba jechuudha. Sanirraa kaasee obboleessi tokko obboleeyyan isaa beeku, wal beeku. Gaafa wal beekanii wanni biraatti aana jechuudha. Wal to'achuu, wal beekuu jechuun irra osoo hin ta'in dhugumaan wal beeku jechuudha. Dhugumaan namni haaluma walitti dhiyaatu, haaluma aanjaa qabuun wal beekuun dirqama jechuudha. Inni jalqaba wal beekuudha. Namni gaafa wal beekee wanni biraatti aana jechuudha. Mee masjida tokko keessatti hangam wal beekna? Naannoo gallu keessatti hangam wal beekna? Wal beekuun ta'arufa gochuun kun wal beekuun kun isa jalqabaati jechuudha. Imaamni masjidaa hangam ma'muuma isaa beeka? Jamaan masjidaa hangam hawaasa naannoo isaa beeka? Ollaan ollaa hagam beeka jechuun naannoo kanatti nama meeqatu jira? Obboleessa meeqa qaba? Hawaasa kana keessatti jedhee akkasitti wal beekuudha jechuudha. Maatiin maatii beekuu akkuma silata rahim irratti kaasne jechuudha. Wal beekuun kun waan jajjaba jechuudha. Nama wal beekeetu gara sadarkaa lammaffaatti gara walii fahamu yookaan waliif beekutti dhufa waan ta'eef jechuudha. Tokkoffaan Rabbiin akkaan maletti yookaan osoo waan hin barbaachisne ta'eeti haqa obbolummaa kana, waa'ee obbolummaa kana irra deddeebiidhaan Quraan isaa keessatti hin kaasu ture. Osoo waan hin barbaachisne ta'eeti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waa'ee obbolummaa kana jajjabeessanii hangam takka jedhanii haga kaasanitti jajjabeessanii hin dubbatan ture. I think jechummaan obboleessa jedhu kun jecha jajjabaadha jechuudha. I think namni maatii keessatti ta'uu danda'a, namni akkaan sitti dhiyaatu obboleessa keeti. Obboleessi kuniyyuu walirraa fagaataa deema jechuudha. Kanaaf haqni obbolummaa kun waan jajjabateef isa dagaagsuu irratti wanni akkaan dursuu qabuu fi akka salphaatti hin laallamne wal beekuudha. Dambitti wal beekuudha. Ta'arufa gochuudha. Inni lammataa ammootu wal beekutti aansee tafaahu waliif beeku. I think jecha afaan Oromoo bareedaadha natti fakkaata. Waliif beeku. Waliif beekuun kun sadarkaa qaba. Waliif beekuun kun jechuudha. I think inni amala akkasii qaba. Inni waan akkanaa barbaada. Inni waan akkanaatti isa mufachiisa. Inni jajjabina akkanaa qaba. Inni dadhabina akkanaa qaba jedhanii waliif beeku waan jabaadha jechuudha. Yeroo har'aa keessatti maybe obbolummaan inni xiqqaan jenne wal beekuudha. Wal beekuun sunu jira nu keessatti jechuudha. Waliif beekuu irra ga'uudhaaf. I think step wayii barbaada, hojii wayii barbaada, imaana wayii barbaada, waan dalagamu wayii barbaada waliif beekuu irratti jechuudha. Wal waliif beekan jedhanii natti fakkaata tokkotu jira. Wal beekurra waliif beekuu wayya. Yaa wal beekurra I think akka taappellaa akka mootootti illee namni hedduun yeroo hedduu ni fayyadama garuu hangam waliif beeyna. Ani hangam saahiba kiyya eenyu obboleessa kiyya kana waan inni barbaadu beeka. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam isaanan obboleeyyan kiyya yaade jedhanii of duuba jechuudha. Ishtaqtu ilaa ikhwaanii jedhanii I think sahabaan isaan bira jedhanii yaa Rasuulallah nuti obboleeyyan keessanii miti. Isin obboleeyyan kiyyaa miti jedhan. Isin maal jedhaniin? So eenyu
obbolummaa isaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam isaan yaade jedhan sanirra ga'uudhaaf yookaan waan san keessa seenuudhaaf marhalaa kanniin keessa darbuu qabna jechuudha. Mee I think obboleeyyan ebaluuf ebalu obboleeyyan waliin jedhan Abdusseen hangam ana laalee understand na godhuu danda'a jechuun hangam na hubatuu danda'a. Ay Bilaal har'a watu mufachiisee jira. Bilaal watutti cimee jiraan. I think namni gaafa baay'ee waliif beeku jechuudha. Wantoonni akkanaa kanniin walirraa jechuun akkanumatti ilaalee beekuu danda'a. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkanumatti ilaalanii sahabaa isaanii mee as kottu jedhanii waan isa ta'e wayii waan isa qunname wayii irraa fuularraa ilaalanii beekan jechuudha. Nuti akka hawaasaatti hangam obbolummaa kana keessatti eessa jirraa waan jedhu kana dhugaa dubbachuudhaaf hir'ina nu biratti argamu waan ta'eef waliif beeku kana I think nuti yeroo tokko tokko fallaasanitti waan tokko argina jechuudha. Namni tokko obboleessi kiyya osoo beeku, dadhabbiin kiyya osoo beeku, uzrii waliif kennuun, irra waliif darbuun, wantoonni garaagaraa osoo jirani waan saniif faallaa dalagna yeroo tokko jechuudha. Osoo wal beeknu jechuudha. Osoo kanaaf waliif beeku kana keessatti waa hedduutu jira jechuudha. Namni wal beeke sadarkaa waliif beekuu irra ga'e gara sadarkaa isa sadaffaatti deema jechuudha. Sadarkaan inni sadaffaa I think haasofnu malee sadarkaa sanirra geenyeerra jechuu miti. Inshallah Rabbiin gara sadarkaa saniitti nama guddatu nu haa taasisu. Inni sadaffaan I think takaaful walirraa qooddachuu I think waliif qooduu jechi waan gaarii walii qoodu waan immoo rakkoo waan gaarii walirraa jechuun waliif dabarfachuu waan jedhu jiraan fakkaata jechi afaan Oromoo bakka bu'u wal dabarfachuu waan san I think wal danda'u tokkoof dabarsee laachuu kana jechuun maalidha? Sadarkaa imaanaa guddaa gaafata dhugaa dubbachuudhaaf kaleessa sadarkaa obbolummaa kanatu hawaasa saniif dhaloota saniif galee natti fakkaata akka isaan obboleessi obboleessaaf godhatu jechuudha. Obboleessi obboleessa akkamitti akka waliif rakkatan waliif cinqaman dhugaa wannaa imaanaa kanatu isaan keessa jira. Mi'a obbolummaa kanatu isaanitti dhagahame. Mee kamii keenyatu har'a fakkeenya isiniif haa kaasu fakkeenya sahaabota lamaanii I think maqaa isaanii na yaadachiisuu dandeessanii Abdurrahmaan ibn Awfii fi isaan jidduutti waan ta'e jechuun waan sammuu namaatti hin yaadamne especially yeroo amma keessa jirru kanatti yeroo akkaan obbolummaarra wantoonni garaagaraa qaalii nutti ta'an irra wanni keenya marti irra ta'e yeroon wantoonni hedduun jechuudha. Eenyu keenyatu akka isaan waliif godhani ani ooyiruu lama qaba. Ooyiruu kana keessa filadhuuti. Kana jechuun maal jechuudha? Ooyiruu jechuun I think ani maasaa lama qaba jechuun kun gara afaan ammaatti osoo finne kaampaanii lama qaba. Kaampaanii gurguddaa lama qaba. Isa keessaa kan barbaadde ilaali fudhadhu. Jaartii lama qaba jechuun haadha manaa lama qaba. Isaan keessaa kan barbaadde ilaali siifanii kaa fudhadhu jechuun akkamitti jechuun imaana akkamittu obbolummaa akkamittu sadarkaa san irra isaan geessee waan jedhu wallahi yeroo hunda ni haasa'ama garuu exercise yoo goone yoo yaalle jechuudha sadarkaa san gahuudhaaf jechuudha. Sanii miti amma haalli qabatamni nuti keessa jirru obboleessi obboleessan beeku
obboleessa quban qabu baay'ee ulfaataadha. I think inni materialistii taanee akkaan duniyaa kana qalbii keenya keessatti seente natti fakkaata. Namoonni waa'ee obbolummaa irraa dubbatan hedduun isaanii anas dabalatee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanni kun nuuf galee jira yookaan sadarkaan sun hagam akka walirraa fagoo jiru agarsiisa jechuudha. Kanaafi fakkeenyummaa isaanii kana kaasnee nuti eessa jirraa pointii sadiin kaasnee kana keessatti nu eessa jirraa eessa biratti hafnee waan jedhu kana dambitti ilaaluun barbaachisaadha jechuudha obbolummaa keessatti. I think mata durii hanga ammaatti kaasnee kunneen waa'ee obbolummaa faana obbolummaa jalatti haasa'aa jirra jechuudha. I think iddoon garaagaraa irraa dhufnee namoonni as biratti argamnu hojii garaagaraa irraa dhufnee iddoo garaagaraa irraa dhufnee garuu wanni asitti waliin nu qabe maalidha? Obbolummaadha. Baatiin keessa jirru baatii obbolummaa exercise ta'u jechuun itti carraaqamu jechuudha caalmaadhaan. Kanaaf sadarkaa sadiin kanniin obbolummaa ittiin dagaagsuudhaaf steeppii sadiin kanniin osoo fayyadamne waa hedduu argachuu dandeenya jechuudha. Al takkatti achi bira gahuu dhabuu dandeenya. Garuu adaduma steeppii kanniin yaalaa deemnuun dhugumaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam obboleewwan kiyya yaaddoo isaanii keessa yookaan dhugumaan obboleeyyan isaan yaadan sanniin ta'uu dandeenya yookaan sadarkaa sana argachuu dandeenya ta'uu mala. Kanaaf abdii kutatuun osoo hin ta'in carraaqudha jechuudha. Yeroo har'aa keessatti namoonni especially hawaasa musliimaa keessatti hariiroon nuti jidduu jiru obbolummaan kun walirraa fagaachuurraa kan ka'e namni gaafa du'e gaafa salaatul janaazaa itti salaatuudhaaf yookaan dhibamee waan wayii keessa seene I think yookaan social media irratti yookaan gaafa inni obbolummaa isaa dagatame I think gaafa inni duniyaa kanarraa godaane yookaan nama isa duuba hafeef nama kana osoo gargaarree nama kana osoo akkana goonetti sunillee maalidha jechuun waan duniyaadhaan wanna gochuudhaaf yaadama jechuudha. Hagam keenyatu dhugaadhaan waan kanarratti quba qabaa waan jedhu pointii sadiin kanneen dambitti yaaduu qabna. Kanaaf sadarkaa obbolummaa qabu obboleessi tokko obboleessa tokkoof wanni xiqqaan godhuu qabu jechuun wanni xiqqaan bakka irra gadaanaan jechuudha. Qoma isaatitti salaamata sadrii kana jechuudha. Qomni isaa obboleessa isaatiif maal ta'uudha? Nagaa ta'uudha. Qulqullaa'uudha. Obboleessa isaa waan inni dubbatu, waan inni dalagu, waan cufa keessatti hamaatti fudhachuu dhabu. Yeroo ammaa keessatti wanni nu keessaa fuudha. Wanni akkaan itti rakkataa jiru isa xiqqaa kana jechuudha. Jechuun isi xiqqaa obboleessi akkuma daa'iin tokko maal jedhe akhlaaqa rasuulaa irraa haasee rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkaataa isaan musliima wajjin jiraatanii miti akkaataa isaan warroota musliima hin taane akhlaaqa saniinuu osoo wal wajjin jiraanne faallaa saniinuu jechuudha. Nuti immoo maal dalagu jirra yeroo ammaa kana keessatti walaa tahaasadu jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yoo wanni kun imaanni keenya yookaan qalbiin keenya qomni keenya sadarkaa sanii gadi bu'e maalitti deemna? Wal waanyuu waliif yaaduu dhiisnee walitti yaadu wantoota garaagaraa dhibee qalbii keessa wantoota garaagaraa keessa seenuu dandeenya. Waan biraa dadhabnu ishii dhumaa kana isa dhumaa sadarkaa dhumaa kanarra gahuudhaaf. Ani obboleessa kiyya Abdallaadhaaf yoo isa argu fuula gaariidhaan Abdallaadhaaf qalbii kiyya kana qulqulleessee jechuudha. Yeroo ammaa keessatti obboleessi saffaa tokko irratti salaataa haalli nuti waliif godhan yookaan akkaataa
والوجين هريرون قبل كون والله بقينا ما يادين نما يادسا كناف ما تدري كنا رتوان هدو بوليين كي شفت ساني تواصل دندان إشي تقوتنا إيش دوما صدر كان وما يدان كان إشي دمني إشي تنقول فاتح بليش كي عبد السلام جري إني صدر كا قدانا جرا ميكون نت الفاتح سميجة يجوله كناف ما يقبلوا مرة I think بوليين كي أسبرجران هدو نساني وان هدو أسود دنداني باتين كيس جرو باتي وبلوم ما كيس رجاكسينو باتي وبليس رحمة تقولوا كناف وبلوم ما رجاكسود أف بوينتي سدين كنينتي تكفى والبيكو لما فا وليف بيكو إني سدفا يا وليف كودو يوكا والدبر فتشو جتشون فكينيا فعبد الله ووي بربادة تانان والنسونا نبي رجرا يوكا أني وان أكان نبر باتشوان وان أكان نبر باتشوسي والنكون أبولي سكية برباتشسا I think أكا صحابو تسدي جدو تتاي غزوة كمين رتي أكتين يا دتشستاني بشان جدا غزوة يرموك رتي بشان جدا كون كاني كين يكون إسان سدين ولرد برفتني يجول yeroo ammaa keessatti immoo yoo ilaallu waan akkaan nu barbaachisu miti waan akkaan nu bira baay'ee osoo ta'e nu biratti faayidaa hin qabne gaafa obboleessaa ta'u dabarsinee kennuun kun akkaan nutti jabaata jechuudha. Kanaaf rabbiin haqiiqaa obbolummaa kana nuuf fahmiin rabbiin nuuf haa kennu jedha inshaallah. Obboleeyyiin kiyya waan dabalanoo jiraate gara keessanitti dabarsaa asumatti gabaabadha. Hedduu galatoomii kenna waa'ee obbolummaa irratti yaada bal'aa wayii nu kaase sagantaan irratti argamnu sagantaa faana obbolummaati kan irratti argamnu immoo dhuma ramadaanaati. Kanaafuu sagantaa yaada akkaan barbaachisaati. Sahaabun irra fakkeenyi irra daangaan waa'ee obbolummaa irratti sahaabaan fakkeenyi guddaan ta'uu danda'ani. Qabeenya isaanii akkuma obboleessi kaase qabeenya isaanii illee walii kennanii lubbuu isaanii illee osoo kun dheebatu kaan dabarsii isa dursaa waliin jedhanii qabeenya illee walii kennanii lubbuu illee walii kennanii إن شاء الله يا دبلتها مو نمي قبل يوجرات بسم الله الرحمن الرحيم بليغ وبلسي كينيا وهي وبالمرتي فصيحة قول إيه بليغ وانت تدبل مجرد يادو ربنا موجود سر ربنا هقولو جواب سون تنجي تشور بادو وبلومان فول لا فادا وانتو تسلو بلسي كينيا كاسك وهي إيمانات وجو الكبتا نمني تكو يروك هايو تكو كواتي كايو سنتي في كينيا فنموجن ورانو لولو وغرتن أكني تلجالتو جالسون كان صحابة نوف كلا سواء منو تكايو دبو إيمانه سنة تنا مني وان آمنتين جرّيفي وبليس كي مالي سبر باتشيس كان أفكو كني تاور وبليس كي كنا دبرسون يو كايو يتري ماجراتي كايو سنة راس هيرسا وان تيفي تيجي وان تدي إجتو وبليس كي نو بكى إيمانه سنة تكوفادا إيمانه إنجر فكينيا بوما بيجاو يرتي إما بيجا يرتي دانغارتي وكانه ولا مني ورانت سنة ورانو لبور في كنا كو ننوي وراني أم مسات جرو سينا صحابة ديسي برام كيس جرو كنا كيسا وراني توكو كان نميدان غايبو لبور في ولي كنا ور لا فات أنت تجي لبور لي كنا نفاتا جرو مسلمتي كايو سرين يولا فجراتي فيجني تو كرتو جتا جراتي بكا نمن تكون إما كنا فوري بكان غايرو تي إما سياسة تكون نمن لبور لي كنا رمتي ما نتي إيمانه سنة بر إنجرو إيمانه سنة زيرو روان جروفي يو إيمانه سري تروفي وبلومان لا فادا جبر بارتاني كان في تدي دنجر نافين هدونا شكو جرا نديرس مجالا دي نديرس سوفيا ونين أسرت جبر بارو بلي وانك يهدو جراني وان جرو اللي هدونا جلا أو فنيرو بوليسي يا سالين لينجي توري جتشو من جتشو دي مويتشونا دمي كينيا واهي وبلومان رتراكون كينيا هو بنا شهاداتي أسمرنا نبات وقولنا ناس عجل الديتشرنا اللي بيساولتي نم تقول لا إله إلا الله وجهه لا محبوبة جتشوف كيس ساقبة جن علماء كان جال لنا فينجرو إلا الله جتشوف كيس ساقبة ما بجنن جتشي على هجر يكون هي كهدوف جلاء قبا سان كيس تقو لا محبوبة جتشوف كيس ساقبة فالجالله والنجد أبلمان جتشون جالله لي مقدس في الإسلام أمنتي إسلامك يستي مقدسة هولي ما الجناني وان كبجما وان ما كنون تاني أبا في كنون هندن ديسو إلا لمن إلا الله سبحانه وتعالى ربي في ملئ
ومحبته جدا ابن القيم رحمه الله يروشا هذا إفسكه ومحبته واجبة ومحبة غيره لا تكون إلا بإذنه جاء ربي جال أتشون دركم جال لربي على جرتو حيما إسات مليهم تاتو سجال أتشو جتشو يوكا أبولي سجال أتشو جتشون أكا إلى إسلاماتي سيميتي إيه مالي محبة الله سجال أتشو كيسا سجال أتشو سنجرتي إني نرى جمدوا فين سجال لا مالي سرّوات كبار بعد تيمتي يجوا كان عم نبي مال جان صلوات ربي وسلامه عليه هذه كيسة تقول فسان لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحبوا جنة سنتن أمن تملي هن أمن يول جال تملي إيمان نقول نمتين أمن نير إن بين صلوات ربي وسلامه عليه نمن أمن نيه ما فين أمن نيه أمن تجتون ربي يروجال لتو وربي جال سنجال لتو تدرك أما تروح إديس نقول يجوا تقول كنا وني إسوار بعد كيستي هي كشهادة كيستي ركوك أمنا جتشولا لما فارتي جالله وكا أبولما وان جل مكيسة نمني كينيا كتي هبته جم فلان نتي هبان جم وانو كنو جم واسر رافل أشيون سر رادة ببوليس كيامتي يوتنا كنو باتر كتني سدفيا ببوليس كيامتي يو فايدة التجارة ميتشلو ونتي تكون أبولما إسلام كيستي فلتشور التيمت كجارم كنو التجارة أبوليس كياف مالن شوفا درك أو مان نراك أبا مالن بوفي أنك في دك أبا تنو ميتشي أنك في التجارة تنو ميتشي غافت نكوك أو شوفه في النك أبولما روانتيف جهك يلالو ماله جهنا متشالالو نرنجراتو وانا متبهاتو يسقافتم وانا مبهات مال توافي ملينا لفاقباني تركي قرشي ما دبا فهمت كنا كني ركالد لكن نريد أبوليسك يركو قبا حاجة ويتيف دي مجران جتشو عمله سن أبولما كنان سنو فايدة في الدم يجتشو فايدة سن أمنانين أبولما دربي قال يجتشو ذن جاللي كينيو كأبولما كينيو كنا رتيهم دوفت تانان قافل أمني والديق نقل أبولما ونر التجارة قمنو كنا رت إجارة سينجر أبولي وانكية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم ويا أبولما جتشو ما تقول تشوفي جتشتو كم عجلة يا شيخ ويدبتني المؤمن قليل بنفسه كثير بإخوانه نمني مؤمناتك كوباسا أدى سامالني تكادا وما هنكبو وما عندندو يجودا أبولي وني ساتي وجمو بايئا كنا وني كنا جتشكم مال رافض أتمي جتشا حديث الرسول عليه الصلاة والسلام المؤمن للمؤمن كالبنيان مؤمني توكو توكو داف ماليني أكا إجارساتي والإجارات توكو جبيساتي من ديما كان يجتوفي والله أعلم. مرحبا وما جواب دوكاسو في يعني الله وبلما إسلام ما كيس جرتو وبنو نسيبا قد فقولا توقفا وبنو انتقابو قباتو قبنو إني قدام ربي القرآن كسرت واعتصموا بحبل الله جميعا جل هدأنا جبدو هدأنا ما نرد كرا ربي رت يجور هذا ربي رت هدأ ما جل يجور وبلمان درا اتهام تمان رت كرا ربي رت هدأم ترى يجور كنافو كمريف وبليسي كان يوسف كاستي فايدة رت سنتين كرا ربي رت هدأم إني لما تا أبولما كان ربين مالين إبسه كأنني أنا سنيف كنيرة نعمة جاي واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا جل واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء نعمة ربي نسيرتي أولي ددا إسني تكون كيسن إسابراتي في ثلاثة فألف بين قلوبكم قلبي تيسن بكة تكوت في ديه فأصبحتم تاتني جتني بنعمتي كأنني ربيتين إخوانا أبولي وانتاتن جري ربي نفسي يجور كنافو أبولمان تنو كأنني ربين مؤمن توتاف أولي يجور إني سدفان أني كاسو بربادو ماليني أبوليسي أبوليساف غاتشن يوكيمو إرو أبوليسي كرا هنتان ديبو كسير ريسور كان سينا صحابتها كستي نأرجنا فكينياف وبوليا لمان مكاسانيو دوغورين بيكو سلماني في طلحة جدو جرو يادتشون برباتشي سادا يرو ماتي أوفي دقتي وان ماتي فتاوك أبو ليسي أكما أرجي تاو كران كون كراسيري هنجيرتو جدي يرو دي بسيجور هل كان قوتو سلمانيف أبي ذر يرو galgala guutuu salaatu hedu maal godhe rafi diqqoo rafi kanan ammas rafi amma gana hin geenne gizeen jedhe haala siniin turse amma ka'ii salaat jedhe yeroo kana maal yeroo bari'u maal godhe rasuula bira deemee komii dhiyeesse jechuudha
رسول صلى الله عليه وسلم إن رقابهن وانت سلمان دلق سري كنافو أبوليس ساتي في رو كراهن تاني ديمو له كسر السورة كنافو اني أبولمان هنان أبولمان توكو برباچي سيف مالني كراك أجلو مرتي أكا جبانو في يادا أسمرتي قواسا. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. وايو أبولو مرتي هاسو جرا program haga ama jalsa haga ama tenyarra dhugaan jalsaan amma tenyatun akka malee qalbiiti na tuqaa turte yaanni obboleeyyan Hasan hundi qalbiiti irratti ta'asiira guddaa uumanii waan obboleessi Haasee obboleessi Bilaal pooyintii takka Haasee ture akka malee na dhagaamte wanni sun obboleessaaf beekuu waan jeesan irratti xiqqoo taadii qaxqishuu takka godhuu barbaade hadiisa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam gizee hedduu hadiisni hoon gizee tafsiira godhamu bakka hedduutti dhageenya ani personaalii gizeen dhagahu angilii kana qofan dhagaa angilii Abi Hurayraan salaata booda wanni taa'ee kararra taa'ee beelee akka malee si Umar nira dhufee naan beeyne bira dabree gaafii waa gaafadhee garuu gaafuma san naa deebisee yaadni kiyya gaafii miti beeleeti akka narraa hubate gartee na nyaachisuuf yaadni akkas ture garuu isaan yaada litiralii hubatanii bira dabran Abubakar illee Umar illee hadiisni hoon gizee hedduu gizee ka'u yaada dhumaatti tafsiira godhan gartee dhumarra rasuuli alayhi salaatu wasalaam fuudhee galcheeni wanni maali wanti aannan of keessaa qabu sanirraa namni hedduun dhugee moojjaa tararraa haasa'ama gizee hedduu wanni ani qalbii teena tuqu garuu maali erga Abubakrii fi Umar dabran booda rasuuli alayhi salaatu wasalaam gizee dhufan jaa Abi Hurayraan akka nalaaleeti فعرف ما بوجهي وقلبي نلاليتي وان نتجرو هبتي جي خي خطو لدو جيتي فولي ديمي وان اني بربادو سنة اگرتي ارگتي چودا رسول عليه الصلاة والسلام اكا اني اگرتي كرامة اسا قد بوسي غافتو هنگونين چومتي رادي فولي اسا الراو بتي ديمي چوان ريفو بدسي خاسي اكنتي بدسي خيتر رادالتي هبتو دندو يچو واخنا شيخ حجاج العجمي جزير راسو فقر المشاعر جان اما وان امتان خيس جرو قلتي هيوما قلتي ميرا وبلسغتي دغامو هيوما كانت نخيس جرا بقى لالتي يو هبتيو لالتي هبتيتو هم ناغرتي وبلسخي واخنا اكاتي هبتي اگر سيستوني قبدو ديستو ما برد برد وان محبر ماني سوسايتي خني خس جرو تكو هسا خرجا غزي وان تناجو الكوت وان خفل تستكا جرا خليفه مأمون بره ما مكاي سان رافدي دفيتي تكنو بكما دا انلين حجي ديمو بربادي جين ايغسي مأمون هو بتجرا غرو بيخاتي ديم ري خرام بنادا جين متي قرشين قبو برجناني حجينو سراوتي دو القط قالوا ايغس يا ريتي جئتك مستعطيا لا مستفتيا جين اكا فتوى انا خلني توفي كسناني هو بتجرو خفليتي انتي ساخني في وان يا دخلني في حجي جيس وبلس خينيا هاغنا ديمنيتي هو بتو دندو قمنا جچو برباديتي انتي دوما جاللتي أبلوما دا أكا برسي خاصة فايدرتي وان جارمي متي سنبرة دبرينو تي جالل ربي بربادو في ديمنا خنجورتين واندي تكا وان إمام الشافعي جي تكا سنربو سي نو برباد إمام الشافعي جي نو براد جي جان قروا الفكرة واندي قدان أستغفر الله إلا من محبتكم جيجان واني نجي كو فهمت عمل وان بروجرام دوما وان تيف ياد اني سنيكا ولي داون استغفر الله الا من محبتكم فانها حسناتي يوم القاه ان كان الحب معصيه فانه خير ما يوصى به الله يعني ربي جتني سنجال دا جاريت تيسون وان غافن ربي ولا غري غرتي اك حسنات ربي رت حساب دودا يوم اسياتيو ما اسياي ربريد دوداتون يا جو خاصه خناني دخ يقولوا بربد. السلام عليكم ان شاء الله.
hedduu ulfaadha waa'ee obbolummaatti wal qabateetiin obboleewwan qarxii babbariiraadha kan kaaftanii yeroo illee fudhanneetiin sagantaalee keenya kan asiin dura qopheessinurraa bifa adda ta'een carraa nama hundaafuu kenneetiin sagantaa keenya waa'ee obbolummaa kanarratti hundinuu yaada isaanii akka ibsan kan taasifne maaliif waa'ee obbolummaa kanatti iyyuu haasa'ameen dhumatu ammayyuu yeroo daqiiqaa isin kennitu muraasa ta'uudhaan wal qabateen malee waan hedduudha silaa kan haasa'amu ture waa'een obbolummaa kun gaafa yoomal qiyaamaadha aduun akkas hammaattee ummanni hundinuu fuuruun isaa haga jilbaatti ol deemu sanitti furmaata yeroo barbaadu sanitti rabbiin dhufee meetii namoonni anaaf jecha wal jaallatan jedhee gaafa kaafatu asitti illee waa'ee obbolummaati. Kana jechuun waa'een obbolummaa hedduu cimaadha. Akkuma obboleessi kee Yuusuf kaasee shahaadaa irraa kaaseetiin arkaan islaamaa shananuu obbolummaa irratti xiyyeeffatan ditteed isaanii keessa yoo ilaalle jechuudha. Zakaan waa'ee obbolummaati, hajjiin waa'ee obbolummaati, salaanni waa'ee obbolummaati. Shahaadaa inni nuu himee jechuudha jalqaba laa ilaaha illallah irraa kaasee haga Muhammad Rasulullah himee jira. Hundinuu waa'ee obbolummaati jechuudha. Kanaaf waa'een obbolummaa bu'uura islaamaa shanan keessa ni jirti jechuudha. Kanaafuu waan hedduu barbaachisu waan taateef kan yeroo keenya fudhanneetiin fi daawwattoonni keenyis nu hubatan jedhaadha sagantaan keenya kan dhumaa ta'uu isaatiin wal qabateetiin bifa miidhagaa kanaan ta'een sagantaa keenya bal'ifanneetiin kan qopheeffanne ka. Maashaallah silaa sagantaan kun yookaan mata dureen kun mata duree guyyaa jalqabaa irra ka'uu qabu ture. Waa'ee obbolummaa sa'aa dhumaatiin haasofnee qalbii keenya boreessinee addaan ka'u jirra. Silaa gaafa jalqaba mata duree kana kaafne hanga daran wal jabeessaatiin waliin bullee waliin oolla. Inshallah sagantaan guyyaa dhumaati rabbiin jedhe nama walitti deebi'ee ramadaana waggaa dhufu jidduu kana sagantaa biraatiin meebi inshallah walitti deebi'uu dandeenya. Sagantaa kana fakkaatu sagantaa faana obbolummaa jettu tanaan ammoo hanga ramadaana dhufu walitti deebinutti addaan bahuuf daawwattoota keenya wayya. Inshallah akkuma duratti jenne faanni keenya kan obbolummaadha. Ramadaana kana keessa eegale inshallah itti fufa rabbiin illee nama waliin jiraateetiin ramadaana illee wal gahu rabbiin nu haa taasisu namni tokko du'aayiidhaan osoo nu cufee maal jettaa naaf sagantaa dhumaa ta'uudhaan wal qabateetiin eenyu faa kennu du'aayi. Haqiiqaa yoo imaanni jiraate obbolummaan nama waan sana bakkaan sii ga'uuf dirqama barbaadda malee kadhattee ofirraan deebiftu rabbi imaana dhugaa rabbi nuuf haa kennu waan sahaabonni irratti wal barbaadaniif sana nutis nama wal barbaadnu rabbi nu haa godhu obboleewwan yeroo takka wal argee seenaa gaarii biyya lafaa kanarratti hojjete rabbi nu haa godhu rasuulli alayhi salaatu wassalaam muhaajiraaf ansaara yeroo obboleessa godhanuu lola badriitiif deemu yoo yaadattan ta'e kaayyootu dirqama walitti nama fida. Kaayyoo gaarii rabbi nu keessaa kaa'u nama galma tokkoof deemu rabbi nu haa godhu namni mana tokko ijaaruu citaa waliin saamu itti oromooni akkas jechuun mana ijaaruutti waan hin jirree fi irri citaa nutti mul'achuu dide yookaan mukkeenii nutti mul'achuu dide malee dirqama finna yoo mana ijaaraa jiraanne nama mana ijaaru rabbi nu haa godhu nama kallatti jiru diin kana deeggaree dandeettii qabuun ogummaa qabuun beekumsa qabuun sammuu qabuun bira dhaabbatee deemu rabbi nu haa godhu isinis obboleewwan ollaa keessanii wajjin haadha manaaf abbaa manaa gidduu rabbiin tokkummaa rabbi nu haa kaa'u obboleewwan lamaan gidduu haadha tokko garaa baanii hunda gidduu rabbi nu haa kaa'u obboleewwan islaamaa hunda gidduus rabbi obbolummaa nu haa kaa'u obbolummaa arra haasofne kana rabbiin nama deebi'ee firii isaa argee bakka gaariitti bakka injifannootti wal argu rabbi nu haa godhu wabillahi tawfiq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa barakatuh. Obboleeyyan kiyya kan hanga har'aa wajjin turres rabbiif jecha isin jaalannaa ulfaadhaa galatoomaa fayyaarra jiraadhaa isin jenna warroonni mana kana keessan teessanii daawwattan illee isinis isin arginu isin agartanii rabbiif jecha isin jaalannaa isin jenna. Naafi obbolummaan keenya kun rabbiin nu haa dagaagsuuf du'aayi obboleessi keenya nu godhe rabbiin nu haa qabalu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya sagantaan keenya kan faana obbolummaadha baatii ramadaana kan guutuu wajjin dabarsine kan xumura kana fakkaata ture hamma rabbiin jedheetiin bara dhufu walitti dachaanutti rabbiin umrii keenya nagahan nuuf haa tursiisuun du'aayi yeroo keenya kan yeroo hundaati waan nuuf haa turtaniif sagantaa keenya jalqaba irraa kaatanii hanga sagantaa keenya guyyaa har'aa kanatti waan nu wajjin turtaniif hedduu galatoomaa isin jenna wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. kanaaf karaa hundaan itti roorrifame rasuulaaf asaabahaa isaaniitti duulame wanti hinaafameef maaf milkiidhaan galaan alayka salaatu wassalaam صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام